الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أمة إسلاما، لقد أمر الإسلام أهله. إسلامني dhugaadha warra isaa ajajee jira. Ahlii isaa warra islaamaa jechuun warra islaminaa qabatee jala deemu. Bikulli maa fiihi khayr, waan khayrii keessa jiraa hundatti ajajeeti jiraa je. Waan khayrii qabaa hundatti jechuun waan ummata islaamaa kanaaf khayrii qabaa yoonni itti dalage jechuun sun maali? Wabirrin wanafeen waisaad, waan gartee toltuudhaatii fi waan isa gammachiisaa, waan isa milkeeysaa hundatti ajajeeti jiraa jedhu. Wanahaahum, isaan dhoorkee jira, an kulli maa fiihi shar, waan hamtuun keessa jirtuu fi wa ithmun, diliin keessa jirtuu fi wa darar, rakkoon keessa jirtu hundarraahuu dhoorkeeti jiraa jedhu. Waan takka ta dilii keessa jirtu, tan rakkoon keessa jirtu jechuu ilma namaati. Wa fasaad, waan ammallee dachii balleeysaa takkarraa, waan jidduu islaamaa balleeysaatirraa illee dhoorkee jiraa jedhe. Ammas amarahum, ni ajaje, bimakaarim akhlaaq, haala bareedaa qabaachutti, haala toluu irratti ajajee jedhe. Wa afaadil umuur, irrammaas waan amrii gartee gurguddoo darajaa bebbereedduu qabdutti isaan ajajee jedhe. Wanahaahum an sayyi'ahaa waradilihaa, sayyii hamtuu haalaatii fi amrii hamtuu fi amrii gaxaantii irraa isaan dhoorkeeti jiraa jedhe. Duwa wahunaakum, kun achitti jirti. Maaltu jira? Qaslaa shayaaxiinaati jira. Qooda tokko kan sheexaanni qabu jechuun, qooda tokko kan sheexaanni qabu jira. Sun zamiima jechuun qooda fokkotaa ha akkam wa inni khillatun yahudiyya, haala bifa yahudaati. Haala san yahudaa qaba malee namni biraan qabu. Jaa al-islaam binnahyi anhaa, bifa sanirraa islaamni dhorkuudhaaf nutti dhufee je. Ala wahiya alhasad, haasidummaa irraa jechuun. Isiin sunuu haasidummaadhaa je. Haasidummaa jechuun nama hasaduu jechuun, namaa quudhuu dhabuu jechuun. Rabbiin akki jee: am yaxsuduuna annaasa alaa maa ataahum allah. Si ni hasadanii namaaf quudhuu dhabanii waan Rabbiin namaaf kanne irratti ilma namaa kana hasadanii je. Min fadlii, kannaa guddoo irraa, kannaa tana Rabbiin namaa kanne jechuun. فقد آتينا على إبراهيم الكتاب والحكمة، warra Ibraahimiif kanneen jirraa kitaabaa fi hikmaa adda addaatii fi mulkan aziimaa, mootummaa gurguddoos kanneen jirraa je. Ibraahim irraa eegalee ilmaan isaatiif baane jechuudha. Akkasumatti ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jaa، فيما رواه عنه أبو هريرة، waan irraa odeessarraa akkam jaa: لا تحاسدوا، walii quudhuun dhabina. أي لا يحسد بعضكم بعضا، gariin keessan gariif quudhuun dhabin, gariin keessan gariin hasadin waanyoo jechuu. والحسد المذموم الذي جاء بالأدلة، جاءت به الأدلة، حاسدummaan waanyoon yookaan namaa quudhuu dhabuun jibbamaan ka gartee shari'aan dhufteen sun. والنهى عنه، kan رسول صلى الله عليه وسلم irraa dhoorkesan، هو تمنى زوال ما أنعم الله به. Namtichi tokkoof sun qananii takka ta'u obboleessa keetiif Rabbiin kanne irraa fuudhee anaaf Rabbi haa kannu jettee yaaduudha jedhe. على عبد من نعمة له دين أو دنيا، diin haa ta'u yookaan duniyaa haa ta'u je. من نعمة دين أو دنيا haa ta'u, isarraa fuudhii naaf dabarsi jechuu, isarraa fuudhii anaaf dabarsi jechuu san dhoorkaadha je. ويشتد إثم ذلك، diliin sannii inumaa akkas hoggaa jettanii hammaattii ni jabaattii je. Haasidummaa jechuun namni gaa haasida qalbii keessaa qabu if malee hin beeku. Nama if malee hin beekne ka san, if malee kan beekne jaan san jechuun. ويعظم شر، همتين إساني قدتي، إذا سعى الحاسد في زوال النعمة عن المحسود، Oggaa mahsuunni san ni'maa namtichi sun qabu irraa fuudhattee inni san duwwaa kaafu barbaade, yeroo san diliin isiitis ni guddattii je. بقول أو فعل، jechaan ja'u fedhuu, hojiidhaan ja'u jechuudha. يقول نجا: كالكذب، akka waan kijiba gartee تعليب عليها، kijiba tokkootitti dubbataa je. Namni dhugaa dubbatu أو يفعل, yookaatti dalagaa je. Kijibuma eegala bar kun akkanaati, hojiin isaa takkanaati bar kun. Haasidummaadhaa waan qabuuf jecha hojii kijibaa san eegalaa je. Yookaan hojiin eegale aboo kanamoo kana nurraa dhiisi baroonni inni hojjetu waan akkanaati baroonni inni dalagu waan akkanaati jaaji haasidummaa qalbii isaa keessaa waan qabuuf akka gartee nama san namni jibbu hojjetaa je fedhu hojiin hojjeta fedhu hojiin akka gartee namni nama gartee khayrii hojjetu san jibbu hojjetaa je maaliif وسيئات على وجه التنقص والهدم لا على وجه الإصلاح والبناء. تولشاف دبتو جي وانت كجارو في أركمسيسو ران دبتوني دابمسيسوف دبتا وني دبتوف جتشي ساسا من جارم جيسو وان خيري لا تناركمتي يرتك دابمسيسو في وانا كثيسا هاسو واجتو مالف. فالحسد أول ذنب حاسد من وانيون توقفا دليت عسى الله بي تندجي تنرتي ربي نتين قالي ربي تنتدم تيجو. وأول عامل في الضلال درو هجي جلنا خيستي أركمتين راي جلنا إنسان المنا ما خيستي وشقاها جبينيا يوخا المنا ما هونغيسو خيستي تاركمتين راي. فقد حسد إبليس لقا قدو في دبيجرا لعنه الله ربي سها أبارو أبا رحمن ربي الرافقاتو قدو دبيجرا آدمي عليه السلام آدم أبا خنيا آدمي عليه السلام قدو دبيتي حاسد جراج. لما رأى آدم أقوم آدم أركي فقال الملائكة رخدبري أقام ملائكة قرتي خائن جفتته أقار أركي مالين بكم سانجتو بأن الله خلقه بيدي حركساتي نساء ربين آدم وأسجد له ملائكة إساف سجود جسه وأسكنه بجواره الله إساتي سقبسيسه وعلمه أسماء كل شيء مقاوى هم دار ربي سبرسيسه آدم كان يجوم ومنعه حسده أن يسجد لآدم حاسد من كيسا قبسا آدم في سجوده يسأل أوركيج برحاسني أقول لي خيري نما ننفر حاسد يجوم namni ka beekumsa nama tokko yoonii fi kan qabu isarra beeku yoo arkee nama san xiqqeessuu yaalii godhanni bifa gartee nama san ittiin xiqqeessuu fi bifa gartee nama san ittiin hongeessu nama bira jibbansa isaa uumu yaalii godha. Maaliif Ibiliis aadamii beekumsa qabu agarraani rabbiin aadamiif sujuudennaan hin sujuuduu jeen maaliif anaatu irra caalaa jee jechuudha. طيب فامتنع فحقت عليه وعلى من تبعه اللعنة. آدم سجود ديتي أبارس ربي سرت حقا قدمتي إسافي نما إسجل ديهم لي إلى قيا قيامة. فاتقوا الله معاشر المسلمين ربي خير صداد يا أمة إسلاما وتجنبوا الحسد حاسد ما قلبي تيسنيتنا إرا فقادا حاسد مرة وانيورا فقادا مالف جنان حاسد ما أنتن booddeen isii halaaf booddeen isii hamtuudha qalbiidha nama gubdii jemmaas wayuuladu fiiha shahnaa wal adaawaa wal bagdaa shahanummaa fi jibbansaa fi xilaatummaa fi wal gartee namni harkaa olii dadhabuudha fiddii je haasidummaan tun akka gartee haasidummaa oggaati eegalte waan haasidummaa ka ooftu yoo taate if malee kan beeyne yoo taate wanni tun jibbansa fidaa deemtii je nama islaamaa jidduutti jibbansa uumaa deemti jechuudha. Maaliif qabeenyaas rabbii kanna waa hundaa'u rabbii kanna jettee beekuu qabdaa jechuudha. Tayyib ammas wayaakulu alhasanaat hamt khayrii ati dalaydu hunda nyaachaa deemtii jee waan nyoon tun haasidummaan tun kamaa ta'akulu naaru al'ashb aw alhaxab akka gartee ibiddi qoraan oggaa nyaattu kanatti haasidummaan khayrii ati dalaydu hunda nyaatti jee ati immoo khayriitti jirti. Haasidummaan ati namaa qooduu dhabuun kee kun qananiin obboleessaa irraa deemtee sii dhufuu yaaduun kee kun ni'imaa gartee khayrii ati dalaydu halkanii fi guyyaa keessatti si jalaa nyaachaa deemtii jedhe. كما أخبر بذلكم الصادق المصدوق نكوديست ودوسا رقوم فمان رقا دبتان صلى الله عليه وسلم إرقمان ربي كدبتت يجو مال جئ ما وجد في الأمة أمة خيست وان أركمني إلا وأوردها هم ملجتو وانا قرتي أركم 10 موارد العطب. Hamtuu garteetii fi waan gartee isii arkamaasanii fi masdara isiitiif wasdarahaa masdara isii halaaqa isii hundaa'u dabarsu malee hin taane jee. Sun akkami? ما وجد في الأمة إلا وعام حاسدummaan san akki jeeje ummata keessatti waan arkamu إلا وأذهب ريحها qilleensa isii deemsisu malee wafarraqaa addaan isaan facaasu malee. Namni hoggaa haasidummaan jidduu jirtu xilaata bira dhaqeetis obboleessuma isaa ka islaama kana haasawa. Maaliif? Waan haasidummaa qabuuf jecha khayriin dubbatu inni khayriin dubbatu jechuudha. Ilman islaama addaan facaasu malee hin taanee je haasinni yoo argame. ما وجد في الأمة إلا وأعمى قلوبها قلبي سيتي بيسو malee hin taanee je. Qalbiin ni beeyti. Iyyaa miti namni waa arkuun qalbiidha. طيب فهو الحق وأصم أذنها gurraas akkan dhageenya godhaa je khayriirra. وأخرس ألسنتها عن النطق به arrabninis khayriinuman dubbatu. Akkam hamtuu malee bookoon akkanaatiin nurraa dhiisi waan akkanaa hojjeta taanuma tanni oofa jechuudha. Ha kana cofi boonurraa kana inni waan akkanaatiin deema waan akkanaa dalaga waan akkanaa hojjeta haasidummaa qaba jechuudha. Haasidummaan saatun ifiif khayrii dhageewus ittiin dhiiftu ifii khayrii nama yaadu ittiin dhiiftu namni illee akka khayrii wal yaadu fedhuu je. ولا عجب أيها الإخوة تسن أجاب مالف تأجائبات جريته. فقد دفع إبليس إلى أن يزين لآدم. إبليس قاف جنة جرسان إسا إيقل كيسة إسا خافتي جرتي مال تهون آدم في حواراف تطلش السينيجي مالف في الأكل مما نهان مقا قرتي ربين نياتنا جي إنسان akka isaan nyaatan isaaniif bareechee yoo muka kana nyaattan jannata keessa waartanii tan as keessaan baatan ta'ettuun dhoorkee jedhe. Walaa zaala bihimaa isaanitti hasaasuurraan deemne hattaa waqaahumaa fil macasiya hamma dilii keessa isaan hin buusinitti jechuudha. Hamma dilii keessa isaan buusutti itti hasaasuurraan deemne jedhe. Dafa bi'ahadi ibn aad amaaliif rabbii wanni muka kana nyaatina isiniin jeef malaayika taataniif yookaan jannata keessa waartaniif tanaafuu nyaadhaa jee nyaachise. Ammaas dafa bi'ahdi ibni aadam haabilii fi ilmaan aadamis wali kaase akkam an qarraba huwa wa akhuu gama rabbiitti dhiyaanna janiiti oggaa isaan gama rabbiichi dhiyaatan qurbaana oggaa dhiyeeffatan jechuudha waan takka tawassula oggaa isaan rabbi seenanii tokkorraa rabbiin qeeballaan خان الرا ولم يتقبل قربان قابل ربنا الران قبل اوغا خنا اكم غره ابليس الى ان يقتل اخاه حسدا وظلما حاسد ما داف ابليس اكا اجيس غره يجي ابليس تكستر جيتو مالف فجر عليه حسده الاثم العظيم الى يوم القيامه. حاسد ما يساتي في خنا irratti baneeti irra dhoosee irra baasee jechuun haasidummaa gallakkisee diliin san ilaa guyyaa qiyaamaa amma deemtu godhee je obboleessi akka obboleessaa ajjeesu godhe jechuun achirraa deemteeti obboleessi obboleessa ajjeesuunis achirraa eegaltee ilaamaa jirti. Maaliif haasidummaarraa jechuun sun hundinuu maaliif jennaan فقد جاء في الحديث الشريف كيس الدفيجر الذي رواه الإمام أحمد غيره ما قتل قتل إلا كان على ابن آدم. خاجسي في خنجي فمس ابن آدم الرتي كفيلة سا آدم كفيلة ومال انتانيجي علمي آدم كدرونا مجيسو ايقل سنجتو مالف دران ايقل مجتو لأنه أول من سن القتل إني دراخن أجيتشا خراغ ريت. طيب دفع بأخوة يوسف إبليس حاسد من أبليين نبي يوسف عليه السلام نخافتي مالك إلى أي مالك خافتي أبا إساني الرتي عاقيته الرتي يقلن ويقطع رحما رحم مرور الرتي يقلن بلقاهم أخاهم يوسف البئر أبليس إساني فورانيتي إلى خيس الدربوران حاسد ما في ميت دار راجتشو بكسني نسجي سيجتشو مالف abbaan keenya kun nun jaalatu Yuusuf obboleessa keenya irra jaalata, tanaafuu fuula isaa duraa dhabamsiisuu qabnaa jaaniiti fuudhanii ajjeesuuf achi ba'anii obboleessi isaanii guddaan Laawii kaja'amuun ajjeesinaa jedhii eelat darbaa jeeni ajjeesuurra dhorkanii eelat darban jechuudha. Eelatti hoggaa darban akkasit dhuftee naggaadeen karaa yaatu bishaan baafachuudhaaf hoggaanii fi bishaan baafatan dalwii gartee bishaaniin baafatan qabatee itti rarra'ee bahe jechuudha. Yeroo san halaala dhaabbatanii eeguu waan jiraniif jecha kuni dalayduu teenyaa je'aniiti gurguratan jechuun maallaqa xiqqatti gurguratan jechuun. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. حالا نتي نما قدن تانين جماعة تانيني يوسف كن جمع أبا خينيات جالتما وانتيف إسا خنا خرار راميسو قمنا يانيتي أكاسي خرار راميسن مالتو بكساني نساقي إسانجي حاسدومار حاسدومان obboleeyyan lama wal dhorkiti. Haasidummaan raayi namni dukkaanni isaanii wal biraa siirii wali godhee walalaaqa. Haasidummaan raayi gabareen ooyiruu wasana walii aanturraa ooyiruun isaa akkana dhaltiti jechuun maaliif akkana wasana na dhiibi jechuun obboleessa jeessa jechuudha. Haasidummaan tun haasidummaan raayi abalu jaartii bareedduu kabajanii isaan kan adda diiguu yaalan jechuudha. Kun hundinuu haasidummaan irraa wanni ka'e ilma namaa waan jidduu namaa balleessaatii je ibiliis irraa dhufte jechuudha. Haasidummaan tun khayrii ati daleetus addunyaa irratti balleessaa deemti. Ati hojjechaa deemta isiin khayriin ta'e badaa deemti jechuudha. Islaamni kan wajjin tokko ta'ee wajjin jiraanne gooti haasidummaan jechuudha. Dafa bikathiir min ahli kitaab warra gartee bani Israa'el warra kitaaba fudhate ni kaase ibiliis akkam godhe kan nabiyyoota beekan kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam beekan sifaa isaatiin Tawraatii fi Injiil keessatti kan beekani kama yaarifuuna abnaahum akka waan ilmaan isaanii beekanitti osoo beekaniiti ilaa yajhaduu nubuwwatahu hasadan lil arab arabaaf keessaa inni nabiyyii ta'e ergamuudhaaf haasidummaadhaaf inni nabiyyii miti nuti hin beeknu jedhanii hasadan jechuun. Lammaa bu'isa sallallahu alaihi wasallam gaafa inni ergame didan jechuun. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم بعد أن تبين لهم الحق. الرهدو ورا كتاب غنمي نصارى يهودا والرجل دي مندنو نيادني جي مالف إيجيسين أمنتني كافر إيسين قولوا ريالي قرني جي مالف جنان حاسدما أسكيس جرتو سنيني سنيف جتش إسن جيرو فرني جي وان إيجا حيني ساني فدويه حق أساسو بيخنيتي دين كان الرئيس ديبسو فرني جي مالف حاسدما خيس جرتو راجتو نمني حاسدما الرأي حاسدما قدون أركمو الرأي فكينياف أبون تلابلو تكان فورو ديما يو جتين أبليس خيتوكو إسلاماتين سيخان أتشدكيتي همتو تيجتي حاسوي إذ بكسن سينو فيالا مالف مالتو كس غوسسه حاسدما قلبي خيس جرتوتو بكسنين إسا جيجو نمني قوا حاسدما قبو نمتكو خيري تكنا ما ننفر أتبادا قريتي إفي خيري تنما إفارسيتي أنما كناتي خونك كناتي بو خونك كناتي بر هالسا كنا بفتسا كنا مار تنا حاسوي فتجتو مالف إفي فك جالتا ما تهوجتو بكسنت سنون دا مالتو جي حاسدما جتو نعوذ بالله حاسدما أنتن وانيو نمياتون وان غرتي دنيا في آخرة اللي نما هون جيسات خيري نما تكو دعوة قدو يو أكسن اللي ني حاسدة أكميف إف خيري قريتي نما ربي إف قريه خان نما هند نما شيطانا قدا جتو سبحان الله. طيب حاسدما أنتن دفع كفار قريشي إلى حسد قاف الرسول صلى الله عليه وسلم ارجع مسن كفار قريشي خنفرسا أديرسا أبي لهب أبي جهل هند سانيتو حاسدما أنتن إنسان كافتيجي أبا سفيان جي بني هاشم مالف لما بعث منهم عليه الصلاة والسلام قاف إنسان الرا ارجمه حاسدما كافتي جوسا بني هاشم تن أصنته جوستي سات براتس حاسدما يقلت أكم فقد قال قائل أكنجي توك قريش الرا وهو الأخنس بن شريك جامو كنا نتسابق والدرقم ولا تريجي إنيو وبنو عبد مناف شرف. Wana abdunaaf kun axaamuu fa axaamna warra hajjii dhufe kana nyaata nyaachisanii nutis ni nyaachifnee jedhe. Waxamaluu fa hamalna ni ba'atan nutis ni ba'annee jedhe. Akkam wa'aaxuu fa axeena isaanis ni kannatan nutis ni kannannee jedhe. Dorgommiidha beekannu. Dorgommiidha. Hattaa idaa tajaasayna ala rakab wa kunnaa farasa rahaan. Hamma gartee yaabbii irratti wal ga'anitti osoo yaabbatanii deemaniiti akkam jaan qaaluu minnaa nabiyyuun yaa'ati alwahy waan biraa wal dorgomnee finneeti osoo yaabbii takkarraa wajjin gartee deemnu nuti bar nabiyyiidha qabnaa nuun jaanii je kanurra wahiin katti dhufu samiirra famataa nudriku haadha kana yoom itti dhaqqabnaa je akkam taana jarri kun nabiyyiidha qabna jedhanii nuti hoo eessaa finnaa jaan ammaan tana hajjii warra hajjii kana nyaachisanii nyaachifne kannatanii kannanne waan isaan godhan hunda goone dorgommii tana gartee isaan itti jirra nutiis duuba nabiyyiidha nurraa nuti nabiyyii qabna jedhanii nutoo eessaa finnaa tan jettuun kaanii jedhu. ويقول أبو جهل كسج لعنه الله ربي أن رحمة ساتر الرئيسة فقيسو إني لا أعلم أن محمد صادق أكنجي أنيم بيخاج محمد دقا دبته وما كذب محمد قط محمد تكان كجبنيج ولكن أمو هاجنو إذا ذهبت بنو قصي باللواء والسقاية والحجابة والنبوة فماذا يبقى لسائر قريش؟ أوغاني في gosti isaanii tun bani qusayyiin tun liwaa qabattee deemte warra suqyaa sobaafte waan gartee hundaa hoggaa hojjette wannubuwwa famaadha yabqaa lisaa'ir nabiyyummaas hoggaa fudhatan qoreeshiif maaltu hafaa je qoreeshiidhaaf maaltu hafaa je wanni hafu hin jiru jechuusaati. وصدق الله العظيم ربنا كني جي دغا دبته فإنهم لا يكذبونك سيسان سنكجب سيساني جين ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. أمو ظالمني وري قرار ربي ليسي قرار برا وفر لبو ساني ميده كتاب ربي قنا كجب سيساني جي قرآن يجو. وهكذا كان مبلغ الحسد بأهله خنو حسد من ورساتين بكتنان جيسي كانت آثار على أهله فانتسا ورلي كان غوتيجي المان أديرني جيجو akkana geesse ilmaan adeerraniitii fi obboleeyyan illeedha asiin geessee jira. Haasidummaan raahi obboleeyyan haadha lama haadhaa ka abbaan tokkootis waliin fedhan. Amma fakkeenyaaf nam tokko maatii yookaan jaartii lama yoo qabaate jaartiin san lamaa waliin feetu haasidummaa irraa jechuudha. Tunis anumaatu irra jaarsa kiyyatti irra bareeda anumaatu irra wanni godha jetti taanis akkas jetti jechuudha waliin fedhan. Haasidummaa irraa ilmaan illee kan dhalan illee akka isaan wal jibban godhan sun haasidummaa irraa jechuudha. Tanaaf haasidummaan tun hamtuun isaa halaakni isaa guddoodha. Tanaaf yaa uummata islaamaa rabbii keenyaa sodaannu haasidummaa irraa hamtuu isaa irraa illee. طيب maaliif لا حسد إلا في سنتين جن رسول صلى الله عليه وسلم حاسد ما ننتاني جوالا ما ملئ رجل أعطاه الله المال نمتك خربين كبين يخنف كبين يسنك صدقة خرار بي غيستي يا ربي نسوك ساغنا خني أني صدقة دي جتشون دور كان قبت أصو سرافو دي أنا فني جتشو دامتي أكسا خنا سلانا خني صدقة دي جتشون دور كان قبت صواب قبداوي مالف خيري نيتيتشو ammas nam tokko kan rabbiin ilmii barsiise yaa rabbi sila anis beekumsa akkasaa kana baradhee na beekumsa tokko kan baratee barsiisaa jiru jechuuf itti dalagee akkasaa kana baradhee silaan barsiise yoo jette dhoorkaan qabu kun lamaan kana waan hin ta'in wanni biraa takka illee dhoorkaadha jechuudha. Tanaafuu uummata islaamaa haasidummaa irraa fagaannu. Qul a'uudhu birabbi nnaas malik nnaas jeeti qul a'uudhu birabbil falaq jeeti rabbiin suuraa guutuu dubbatee akhiratti ومن شر حاسد إذا حسد hamtuu gartee namticha waanyoo nama yaaduu kan qananii gartee waan obboleessi qabu irraa isaaf dabruu yaaddu san irraa hin sin maganfadha ji'ii jeen jechuudha. Haasida irraa rabbiin maganfachuun nurraa barbaachisaadha. Nama haasidaa fi warra gartee haasidummaan qalbii isaanii guutte rabbi nurraa haa qabuuti. Kan haasidummaa namni eenyuutu hin gammanne jan addunyaa tana keessatti. Haasida qofaatu hin gammanne jenna. Haasidni kutakkallee hin gammadu. Nama huccuu bareedduu uffatee deemu yoo arkees aara inni. Nama gartee wooma takka yoo arke inni garaan sagaastiri kuma hin jirreetu isa qaba. Haasidni kutakkallee hin gammadu, addunyaa irrattis akhirattis gammaduuf hin taa'u. Maaliif? Khayrii inni dalagu waanyoo isaatiitu asin jalaa nyaachuu jira jechuudha. Haasidummaa isaatiitu, wasakummaa qalbii isaatiitu khayrii isaa jalaa nyaachuu jira jechuudha. Rabbiin warra qalbii isaanii xaharee qulqulleesseef Rabbi nu haa godhu. Haasidummaa irraa Rabbi nu haasida Rabbi nurraa haa qabu. Nutillee qalbii haasida taaturraa Rabbi nurraa haa qabuuti. Karaa isaarra Rabbiin nu qajeelchee obboleeyyan dhugaa addunyaa fi akhiran nu haa godhu. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.